maal hojjeta ture inni Abrahaam si'a Waaqayyo dhaqee argate biyya Ur keessatti biyya Sooriyaatti yeroo dhaqee Waaqayyo itti dubbate abbaasaa Taaraadha wajjin waaqa tolfamaa waaqeffata ture jenne sirriidha. So Waaqayyo karaa namaa waan irratti hundaa'ee waame waamicha hin qabu kan jedhudha. Har'aas si ergeera eebba 12dha kan dubbifame garuu 26:13tti. Har'a Waaqayyo iddoo lama nama waamaa inni torbanarra eessaaf eessaa Meme horii torbanarraa turtan akka kootti baasame eessaa nama waama inni biyya garbummaa keessaa nama waama gara biraanoo lammii kee keessaa bayi lafan si agarsiisu dhaqeedhe garbummaadha eessaa waame Misirii waame Baabiloonii waameen Abrahaamin immoo lammii kee keessaa bayi lafan si agarsiisu dhaqeedhe. Akeekni Waaqayyo yeroo Eelsaarra bu'e sangoota cimdii amma sana 13 qotu dhiisee lafa kaa'etti baye Waaqayyoo fi lammii ofii keessaa ba'uun jireenya jiraatan dhiisanii waamicha Waaqayyo duukaa hiriiruun gatii kaffalchiisaa gatii baasisaa sinin jedhen ture. Garbummaarraa garuu utuun jaallatinitti qadaadamee gatii tureef yeroo Waaqayyo dhaqee balbala garbummaarraa banu gammachuudha yaanii keessaa ba'ani. Baabiloonis Gibsiis Baabilooniin ho'ifataniiru baay'een isaanii haa ta'u malee garuu baay'een isaanii Waaqayyoof abboomoonii keessaa yaa'aniiru inni. Kaarratti hundoomnee isin barsiise waa'een Abrahaam 7 kassin tura. Garuu sana dhageenya jala jala harcaafna taanaan xuru bayeessan taru. Akkuma Waaqayyoof abboomamee ba'een egaa waan 7 waadaa galeef jenne tokkitti barree baane. Maal waadaa galeef inni nuyi baranne maayin? Tokkitti barreeyo tokkitti sanattan saba guddaan si taasisaa jedhe waa'ee taasisu waa'ee gochuu waa'ee maarashaa waa'ee billaa waa'ee aaduu kaafne dubbanne turre yaadattu aaduun maal ture maarashaan maal ture eeboon maal ture billaan maal ture jalqabasaa maal ture sibiila fuudheeti inni ogeessi sheeppii barbaadutti abidda keessa galchuudhaan isa billaa ta'u billaa isa maarashaa ta'u maarashaa sin taasisaanatu jedhe Waaqayyo. Ameen ameen. Maalan godhaa saba guddaan meekkan irraanfannetti na booddeedhaan jedha maalan si goosisa mee hundumti keessaan saba guddaan si taasisa jedhe. Ameen. Saba guddaan si taasisaa jedhu irra turre egaa. Garuu saba guddaadhaan miti abbaa guddaa ta'uudhaaf karaansaa cufaa ture. Sababiin isaati manaa dulloomteetti monopoosii keessa jirti yookiin immoo wagiin dubartii irratti mul'atu dhaabatee turedha. Kanaaf karaansaan jiru dhibbaatuun ta'in duudaadha karaansaa. Sammuu keenyaan beekumsa keenyaan akkaataa nuyi itti baranneen cufaadha. Waaqayyo garuu cufaanni banuu hin dandeenye hin jiru. Hundumaa hin bana Waaqayyo. Kanaaf Waaqayyo saba guddaan si taasisa jedhe. Saba guddaa nation, a father of nation taataattiin jedhe. Isa sana hundumaa keessa deemuu hin danda'u salamaffaatti darbaarra. Salamaffaatti dabarraa hin kadhanna isa dura. Yaa Waaqayyo sagaleen kun sagalee jireenyaati. Dubbiin kun dubbii jireenyaati. Waaqayyo
sagalee isaa ergee fayyiseedha. Sagalee kee keessa fayyina jira. Sagalee kee keessa ijaaramu jira. Maqaa Yesuusiin sagaleen kee nu biraan darbin. Sagalicha yeroo inni sanyii facaasuudhaaf ba'e inni tokko karaa qarqara bu'e simbirroonni dhufanii funaannataniidha. Inni tokko immoo qoraattii keessa bu'eedha. Inni tokko immoo gooftaa lafa gogiinsarra bu'eedha. Inni tokko immoo biyyoo gaariirra bu'eedha. Isa karaa bukkee bu'ee amananii akka ittiin hin fayyineef seexanni dhufee keessaa funaaneette yeroo ergamootaa fiigtu. Gooftaa Yesuus isa qoraattii keessa bu'e badhaadhummaa biyya lafaatiin hudhamanii akka ijaan godhanne taasifamanii jette. Ni biyyoo gaarii keessa bu'e garuu dachaa 30 60 kunoo dachaa 100 godhatee dhi'e. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen nu dhageenyu ija nutti haa'u. Maqaa Yesuusiin ijaaf aga'u yaa Waaqayyo. Nu keessaan funaanamin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa ammas dabalii nutti dubbadhu. Maqaa ilma Waaqayyo Waaqa jiraataatiin. Mee ameen. Warri karaa kanaas isin eeyyamameera ameeniin. Mee ameen jedha. Waarningiidha waan dhuftan fakkaatu. Mee ameen. Waldaan Waaqayyo iddoo walabaati. Iddoo birmadummaa. Kanaafi walabummaadhaan birmadummaadhaan ameen. Mee ameen. Amma nama tokko jechuun dandeessan amma ko mee ameen. Yaa ameen. Maqaa Waaqayyo ulfaatu. Be free. Amma gaa qabxooliitti dubbate keessaa abbaa saba guddaan si taasise. Father of nation. Akkuma jedhe godhe Waaqayyo. Waaqayyo hin sobu. Ameen ameen hin sobu. Akkuma jedhe godheef Waaqayyo. Kunoo tiarra Israa'el jedhamanii waamamu. Father of nation. Salamaffaatti dabarra. Maalittiin jedhe Waaqayyo salamaffaa lakkoofsa 2 an saba guddaa sin godha. Erga jedhe booddee sin eebbisaa. Mee sin eebbisaadha. Sin eebbisaa. I will bless you. Amen, amen. Amma gaa barumsa bifa barumsaatiinan waa isinitti himu dhufe. I will bless you. How many of you want to be blessed? Just raise your hand. Hallelujah. He is ready to bless. If you are ready to accept, God is ready to bless you. Amen. Hallelujah. He is Waaqayyo karaa isaarra jira gaar. Ilaa yeroo sagalee Waaqayyo dubbatamu akka laayyootti ilaalina. Sagalee Waaqayyo boloota ko. Isa jiraataa kan dhabamsiisu. Isa dhabamaa immoo jireenyatti kan jijjiiru sagalee Waaqayyo. Sagaleen isaa mudaan qabu. Kanaaf biireedii yeroo dhageessan dubbii Waaqayyo. Hollannaadhaan jedha. Qorontoos isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 2 irratti yeroon isin gidduu dhufe rommaa hollannaadhaan isin gidduu ture sagalee Waaqayyo beekumsa namaatiin akka hin taanetti isarraa fuudhee kan dubbaddutti hollannaadhaan roqomuudhaan isin gidduu dhufeedhe. Qorontoota duraa 2 irraa. Kanaaf sodaataa dubbata ture. Sodaataas dhaga'uun waa dandeessisu. Kanaafi I will bless you. Sin eebbisee Waaqayyo. Amma gaa eebbi karaa Abrahaam kennamee fi eebbi seeraan kenname garaagara. Na duukaa jirtu maaliin maal? Amma ishee akkasin qabattan hin barbaada. Baay'ee dubbachuu koo keessaa miti dubbiinsa. Axinnaattu waa qabattanii galuu keessanidha. Amma waan laman jedhe eebbi karaa Abrahaam dhufee fi eebbi karaa Musee dhufee garaagara. Is quite different. Eebbi Museedhaan kenname conditionii qaba. Pre-condition.
if you do, if you obey, yoo kana goote, yoo seera koo eedde sin eebbisa. Namoonni hundi nuun barsiisu seera keessa deebii 28. Yoo seera koo eedde, yoo kana goote, bahu keetti hin eebbifamta, galuu keetti hin eebbifamta, karri kee hin eebbifama, horiin kee hin eebbifama, dhalli kee hin eebbifama, kun hin eebbifama, hin lallabama kun. It's wonderful, maqaan isaa ulfaatu. Garuu seerri jalqaba kenname yookiin immoo waamicha Abrahaam irratti mul'ate if condition irratti hundaa'e miti. There is no if condition. Hinjiru yo miti. Bayyede Waaqayyo. Hin bayye namichi. Amma gaa Waaqayyo yoon hinjiru maayde innarraa maayda mee jedhame sin eebbisa jedhe Waaqayyo. Maalan godha sin eebbisa jedhe. Kanaafi there was no any if condition. Hinjiru. Maalitti quba qaba kun? Maal agarsiisa kun? Karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos baroota booddee, waggoota booddee waamicha waldaa kiristaanaatti quba qaba. Wangeelli Yohaannis 3:16 maayedha. Waaqayyo mee akkasumaan jedha. Akkasumaan biyya lafaa jaallate. Mee akkasumaan? Akkasumaan with no penny. Utuu waa'ee keetti hin dabalin, utuu kan mana keetti hin dabalin, akkasumaan nu jaallate Waaqayyo. Inni kun egaa maalitti quba qabaa? Karaa Yesuus Kiristoos eebba ilmaan namootaatiif dhangala'uuf jiru, eebba dhufuudhaaf jirutti quba kan qabudha. Isa kan Musee miti. Inni seerri Museedhaan kenname namni akka inni fulfill godhe yookiin immoo eegeetti hin jiraatuuf miti. Tari isa dhagaa turtan irra faallaadha kun. Namni akka inni eegeetti hin jiraatuuf tun ta'in namni dadhabbii isaa maalummaa isaa kan inni ittiin ilaalu. Dhageessanii maalidhaan jedhe? Weakness isa kan inni ittiin argu, kan ittiin ilaalu. Dadhabuu isaa kan inni ittiin argu kenname. Yeroo dadhabu gaa namni filannoon qabu. Asis ilaalee, achis ilaalee, gara isaa ilaalee uumaan danda'u. Isa kan akka inni isinii galu gochuudhaaf waan tokko isinitti hima. Roomee boqonnaa 7 keessatti Phaawulos waan gaarii gochuudhaaf an dadhabee dhama eede, nan dadhabee. Roomee 7 nan dadhabee eeguudhaaf seericha. Kanaaf boqonnaa 8 lakkoofsa 1 irratti akka jedhe Yesuus Kiristoosiin warri jiran hundinuu abaarsan qaban jedhe. በክርስቶስ የሆኑት ሁሉ ኩነኔ የለባቸውም ጀደ መቃ ዋቀዮ አልፋቱ መቃንሳ አልፋቱ አገርተኒ ጀዴት ዋቲታኑ ረጋ እኒ ሂዳንሳ ሴሪ አፉረ ኢየሱስ ክርስቶስ ኬሳ ሴራ ጩቡፍ ዱአቲ ኑሂ ኬራይ አሜን አሜን ሴሪ አፉረ ክርስቶስ ሴራ ዱአፍ ጩቡቲ nu ikera amma maltu malikiam sera furatu sera cubbuf du'a ranu hure. There is a law in us. Cubbunu keessattis sera ta'e sera dandeessanii cubbunni iftan in nature namni danda'e cubbunnisu. You promise in the morning, after 50 seconds, or a minute, or 2-3 minutes, at the end of the Sasila Wada Galt. And a rakabe, Namanifatumak, Jesus Christus in Jet. And a rakabe in Ekamak, Jesus in Jet, Utwachin Sikin, Ekamutikato, Jibutikato. Amachubunu Kesatimaltera, Sera Taera. Kanav,
Roomeen 8 lakkoofsi tokko maalidha? Seerri hafuura Yesuus Kiristoos seera cubbuuf du'aatti na fureera. Mee dubbisime? Baaftetta 8:1 dubbisime. Mee dhagaa meela ansa. Egaa amma fardiin warra Kiristoos Yesuusitti qabamanii jiranii fi faradamu tokkollee hin jiru. Egaa amma fardiin warra Kiristoos Yesuusitti qabamanii jiraatanitti faradamu tokkollee hin jiru. Seerri hafuuraa inni karaa Kiristoos Yesuus nama jiraachisu. Cabsiga breakdown. Meessa jedhiga. Seerri hafuuraa inni karaa Kiristoos Yesuus nama jiraachisu. Mee jedhaa sanni jedhe. Seerri hafuuraa. Say after me. Seerri hafuuraa inni karaa Kiristoos nama jiraachisu. Seera cubbuu isa du'atti nama geessu jalaa si baaseera. Ililiin jettanii kan seera cubbuu isa du'atti nama geessu jalaa si baaseera. Si baaseera hankee keessa jira ammachi. Jira kan namaatti contribution isaa hin jiru. Seera hafuura Kiristoostu seera cubbuu firdii jalaa si baaseedha. Haleluuyaa. Amma ganni kuni mul'ana Abrahaam irratti mul'atetti Waaqayyo waldaa kiristaanaa generation meeqa booddee ayyaanaan ilmi Waaqayyo baasinni baaseen aniifati karaa hafuura qulqulluu du'a jalaa cubbuu jalaa du'aaf gugguufu cubbuuf gugguufu seexanaaf gugguufu jalaa Waaqayyo walabanuu baase. Kanaaf Yesuus Kiristoos keessa ta'uun kee duwwaan walabummaadhaaf gaadha. Amen amen. Walabummaadhaaf maaltu gaadha hin jedhe. Yesuus Kiristoos keessa ta'uu duwwaan birmadummaa keenyaaf gaadha. Meegaa gara Abrahaamitti deebina. Kanaaf Abrahaami condition tokko malee waan tokko malee condition namaa inni afaan Oromootiin Alduree tokko malee, thank you. Alduree tokko malee akkasumaan Waaqayyo sin eebbisa jedhe. Haleluuyaa. Amma gaa Abrahaamin eebbisee Isaaqitti darbee Isaaqiin addoo silaatii agartaniittu addoo sila nuu dubbifame an sin eebbisattiin jedhe. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Isaaq bira duwwaatti raawwate miti. Gara Yaaqoobitti darbee 28 irratti akka jedhe an sis sanyii kennan eebbisaa ardii kanas dhaala godhee isinii kenneera jedhe Waaqayyo. Ameen ameen. Maal gatii maalii baasaa jira Waaqayyo? Hubadhaa saba Waaqayyo gatii maalii baasa? Waamicha ulfina qabeessa bara baraatti waamamuu keetiif gatii maalii sii baasaa jira Waaqayyo? Did you do something earlier? Waagoota ittu sila kana dura waagoonirraa waan gaarii. Okay. Eebbichi maa inni egaa? Maalidha eebbi Waaqayyoo nuuf kennu maalidha? Soorsiin eebbaas maa eenyuun? Dhugaa jirtu. Yaaqoob boqonnaa tokko lakkoofsa 16 dubbata. Yaaqoob ergaa Yaaqoob tokko 16 kennaa gaariin hundinuu abbaa ifaa Waaqayyo biraa dhufaadha. Ameen. Kennaa gaariin hundinuu abbaa ifaa biraa Waaqayyo biraa dhufaadha. Kanaaf soorsiin eebbaa yoo jechuudha gaam Waaqayyo abbaa ifaati. He is the source. Isa hundeensa isa waaqarraatiifis isa lafarraatiifis soorsiin eebba keenyaa Waaqayyo waaqa jiraataadha. Yeroo Yesuusin nuu kenne paakeejii nuu kenne Waaqayyo. Galanni isaaf haa ta'u. Roomee boqonnaa 8:32 irratti paakeejii kana himata dubbata. Inni Yesuus Kiristoosin nuu kenne waan hundumaa immoo isaa wajjin nuu laanneeree jedhe. Laateera mollaan. Kanaaf paakeejiin eebba keenya Kiristoos Yesuusidha. Eebbi keenya eessaa dhufa? Who is the source? Waaqayyo waaqa jiraataadha. Ameen ameen. Isa kamiif
isa waaqarraas inni lafarraas soorsiinsa waaqayyo waaqa jiraataadha. Albuuda lafa kana keessa kan kaa'e isa. Almaaz jedhamu, warqee jedhamu, maal birriisa jedhamu hundumaa ardii kanarra kan diriirse waaqayyo waaqa jiraataadha. Ameen ameen. Kanaaf yeroo Baabiloonii deebi'anii Haageen faa Izraan faa hin yaaddaani. Saba garbummaa keessa ture beektu homaan qabu faayinaansii. Haagee boqonnaa 2:8 irratti akka jedhee waaqayyo birrichis warqichis kan kooti jedha waaqayyo jedhe. Ameen. Birrichis warqichis kan kooti jedhe. Ansaati. Kanaaf soorsiin eebbaa hundeensaa buurri eebbaa waaqayyo waaqa jiraataadha. Ameen ameen ameen. Isatti kan jiru hundinuu in eebbifama. Filippisius 4:9 irratti Filippisius 4:9 irratti waaqni keenya akka badhaadhummaa isaatiitti waan isin barbaachisu hundumaa isinitti guutedha. 4:9 sirriidha akkeedha. Filippisius 4:9 meme nu dhageessisi adagaani. Waaqayyo gosa akka badhaadhummaa isaatti karaa Kiristoos Yesuus waanuma isin barbaachisu isiniif guutuuf jedha. Ameen ameen. Waaqayyo koo akka maaliitti? Akka badhaadhummaa keetti akka si barbaachisutti miti. Akka badhaadhummaa keetti akka maalummaa keetti miti. Akka badhaadhummaa isaatti waan isin barbaachisu hundumaa isinitti guutuudhaaf jira. Yeroo sun nu galu waan hundumaa akka qabnu nu galaga. Ameen ameen. Yeroo kun nu galu duwwaa soorsiin eebba keenya Kiristoos akka ta'e, hafuuraafis fooniifis ramadiin Kiristoos akka ta'e yeroo nu galu akka jedhe Phaawulos Filippisius 4:8 irratti versi tokko sammaa dura 18 irratti maa jedha? Hundumaa qabaa naa baay'atas jedhe. Mee jedhaame sagaleen? Mee jedhaame? Naa baay'atas. Eewu kan hundumaa qaba lafa kanarraa. Have you ever heard? Hundumaa qaba jedhe. Mee hundumaa jedhaa? Hundumaa qaba naa baay'atas. አንድ እስረኛ ማደና ጅራ ሲጻፉ ከነ ሮም ሂዳ መና ሮም ኬሰቲ ቢየ ሮም ኬሰቲ ጫንጨለባቴ ቶኮ ዋይ ገመቹዋሳ ቶኮ ዋይ በዳዱማሳ ማይረቱ እንዳይጻፍ ፊልጵስዩስ ይወጣኒ ፊልጵስዩስ መጋላ አውሮፓ ኬሳ ጀልቀባ ወንጌል ኬሰ ተለለበሜዳ for the first time warada Macedonia province sa Macedonia da biyyatin achi keessa warada tokko da Filippisius yeroo waaqayyo Asia da dhaabi gara Europa beerutti jedhe for the first time miilli isaanii kan inni ejjete Filippisius achitti dabaddabamanii wangeela lallabanii Barnaabaasii wajjin tumanii manadhaa keessa buushani achitti tuusaan faarfatanii halkan faarfannaa galataa balballi mana hidhaa kan inni baname magaalaa Filippisius keessatti cancallar karraa kan harca'e balbaloonni kan isaan banaman ardiin kan inni cocho'e biyya Awurooppaa keessatti achitti gidiraa sana keessatti waldaan kun waan guddaa godhaa fi turte Phaawulos irraa dhagaa turte wangeelas yeroo inni Roomaatti hidhamu hojjetaa isaaniitti birrii walitti buusaniidha boqonnaa 4 yeroo dubbifatan Daki Phaawulosiif nu kenni mootummaa waaqayyootti doggomna jabaadhu si wajjin jirraa nu jedhi dhaqiitti jedhani deebii kanaatiif caafen Filippisius every epistle that were written has reason qaba hundinuu galata dhiyeessuudhaaf garuu more than thank you letteriidha ergaanas keetti barreeffame kanaafi magaalaa sana keessatti hidhaa keessa taa'ee biyya Roomaa hundumaa qaba
yaaddaina hundumaa qabaa naa baay'atas jedhe. Ameen ameen. Yoom jenna kana beektu sin? Yoom jenna akkas? Duuyi ila jireenya keenya keessatti namadha nuyi. Namadha. Namummaan keenya immoo nama fuuraatis nama biyya kanaatis. Kanaa waan lama gidduu oollee bulla yeroo hundumaa wallaansoo qabna. Garuu akka namoota amantiitti akka warra Kiristoositti amananiitti nuyi sagalee ayyaanaa sagalee amantii kan nuyi dhageessifnu yeroo kun nuu galu ilmi Waaqayyoo nuu galu duwwaadha. Ala sana sagalee amantii haasa'uu dandeenya. Mana daa keessa taa'ee akka jedha Israanyaan an hundumaa qaba jedha. Haleluuyaa. Isa hundinuu harka isaa keessa jiru warri qaban hundumaa qabu. Hundumatu harka isaa keessa jira. Fayyaan isa harka jira. Jireenyi isa harka jira. Badhaadhummaan isa harka jira. Dinagdeen isa harka jira. Namoonni isa qaban kana hundumaa qabaatu. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Akka sabaatti akka dhuunfaattis qorumsa qabaachuu dandeenya. Garuu wanta mudannoo mudatu hundumaa keessa qaarsifnee Waaqayyoon ilaaluudhaaf Waaqayyo ija fuuraa nuuf habanu. Isaayyaa 51 irratti Waaqayyo waan tokko afeera gaa Israa'eliin nuuf dubbifamu. Isaayyaa 51 lakkoofsa 2. Namoonni isa gargaaruudhaaf yeroo hundumaa Baayibilii keessan battee dhuftan yoo jiraattan isinan afeera. Kina tumti nu dubbisi gaammaaf. 51 dhaggeeffadhaa. Gara abbaa keessan gara Abrahaam gara Saaraa ishee isin deessees ilaala. Ani yommuun isa waame inni dhalan qabu ture. Ani garuu isa eebbisee nan baay'ise. Ameen. Irra nuuf deebi'u. Dhagaa. Gara abbaa keessan gara Abrahaam gara Saaraa ishee isin deessees ilaala. Maal godhaa? Ilaalaa. Ani yommuun isa waame inni dhalan qabu ture. Ani garuu isa eebbisee nan baay'ise. Ameen ameen ameen. Maallu afeera Waaqayyo har'a? Gara Abrahaam gara ishee isin deessee gara Saaraa ilaalaa. Look on them. Look. Gara isaanii ilaalaa. Yeroo inni qobaasaa ta'e yeroo isaan maseena turan yeroo sana waamiyan nan baay'ise taaneo nan eebbisee jedhe. Ameen ameen. Nan baay'isee nan eebbisee ilaalaa gara sana jedhe. Amantiin maalirraa burqa'edha? Dhaga'uurraa. Dhaga'uunoo dubbii Waaqayyoo keessaa maddaa'edha. Gara abbaa keessan gara Abrahaam gara ishee isin deesse gara Saaraa ilaalaa. Look on them. Waajjira isaanirra amantiidhaan abboomamanii ba'an akka torbanarra ilaalle isan jirre isa jiraachisuu danda'u. Akka waan jirutti amaneedha. Gadameessa Saaraa isa du'aas amantiidhaan utuu hin dadhabin jedha. Ilaaleedha. Waaqayyo jedhe gatii ta'eef. Kanaaf gara namicha amantiidhaan isan jirre jireenya isaa irratti jiraataa ta'e kana gara isaa ilaalaa. Irraa waa fudhattaa. Irraa waa barta mana keef. Irraa bartaa jireenya kee bultoo keef gara isaa ilaaleedha. Waaqayyo ija keenya dhibdee keenya irraa hakaasu. Gara namoota amantii ilaalaa. Gara warra amantiidhaan isteeppii fudhatanii. No. Waaqayyo kanan geddara. No. Waaqayyo kanan galagasha. No. Waaqayyo kanan jiraachisa. Jechuu baruu Waaqayyo nu dandeessisu. Kun eessaa burqaansaa amantiidhaan dubbii Waaqayyo Waaqa jiraata irratti yeroo hundoofnu duwwaadha. Amantiidhaan achirratti yeroo hundoofnu duwwaa danda'ama. Namoonni yeroo baay'ee gara koon ilaaliin gara Kiristoos gara koon ilaaliin jedhu. Miti Phaawulos namichi dubbii ana barreesse
أكجد أنا كريستوسين كم فكاد أنا نفكاد نكا لما سدي كورنثوس درا كورا توكو توكورات أنا فكاد أنا كنيسة فكاد دوين فيليبيسيوس بكون سدي كورا توربرات فكينيا كوفود داين بيتروسي يوحنس مومنا كل ما سجدوا داف كرتشورا في رول لتان نافچرا بتكارا توكو نكجداني jalqaba utuwan to kondubatin King James insa look on us gara Kenya ilali jedhani nidha gara kam gara Kenya ilali birri warqeen kam saqamnu garuu silanna maqaa Yesus Kiristoosin kai deddeebi jedhani har'a waldaan kristaanaa birri warqee qabdi sasana garuu hin qabdu birri warqee qabdi waldaa baay'een mega churches ni nagartu birri warqee qabnu isa qabnu garuu silanna qabeenya godhataniiru kanaaf gara sana laalaayedha warra amantiidhaan steepii fudhatan gara amantiidhaan warra gara furdaatti deddeebi gara isaan ilaalaa luukoon zeem jedha kana won jedhe asirratti ga'aa tokkotti daballee isarraa fixuudhaaf at least I have 10 minutes lakos sadafa waatiin jedhe waaqayyo kun immoo dheeraadha dafeen isinii fixa boqonnaa 12 lakosuma lamarra jira maal jedhaataane saba guddaan si godha sin eebbisa ergee booddee maal guddisi jedhi mee jedhame maqaa keenan guddisedha this is a third abbaa saba baay'ee taata sin eebbisa maqaa keen guddisedha maqaa keen guddisedha maqaa isaa maaliin guddisee waaqayyo dafeen isinitti makan maqaa isaa waaqayyoon sobu'enne sila sagalee isaa immoo lafa buutootti hin darbu maaliin guddisee waaqayyo waan shaniin guddise ajjalatti jechuudha sadaffaa kana jalatti tokko akkuma kakateef waaqayyo abbaa saba baay'ee isa godhe ameen lafa homtuun jirretti jedhee waaqayyo lafa mucaan hin laalatitti lafa gadameessi gogee taa'utti abbaa saba baay'een si godhaa jedheen kanaan maqaa isaa guddise inni ittaan waanan godhu hundumaa Abrahaam jalaan noossaanii jedhe hin noossu jedhe maal faatti miree sanyiin kee biyya isaa kan hin taanetti dhaqee waggaa 400 garbummaadhaan qabamee bitama achi immoo boojuu guddaadhaan isaan baasaa jedhe Isaaq hin dhalannee Yaaqoob hin dhalannee gosi 12 hin dhalannee isa bara Yoosef ta'u ganaa si'achi jenereeshinii 4 booddee utuu Abrahaam hin du'in tentatively agenda harka isaa keessatti qabate Abrahaamitti mul'ise waaqayyo maqaan waaqayyoo ulfaatu ajandaa waaqayyooti sun sanyiin kee biyya isaa kan hin ta'initti dhaqee garbummaadhaaf waggaa meeqa 400 qabama jedhe achi munan baasan boojuudhaan jedhe haleluuyaa Abrahaamitti dubbate kanaan guddise sadaffaa maaliin guddise iyyiif yakkiif cubbuu warra Sodoomiif Gomoraa gara koo ga'eera aan Sodoomiif Gomoraatti abiddanan farada Abrahaam ittiin jedheen maal lama kanaan attamitti mari'ata waaqayyo sagantaasaa agenda the divine God agenda waaqarraa isatti mul'isuudhaan kabaja guddaa namicha kanaaf qabu agarsiise waaqayyo waanan godhu Abrahaam jalaan noossaa jedhe waaqayyo piroograamii isaa yookiin ajandaa isaa waan gochuuf jiru tooraan itti gadi naqe namicha kanatti namumti nurra fooyyee qabu yoo nu waamee anaaf isinii wajjinaa sa'e ajandaa qabulaa kana gochuuf yoo jedhe boonsaa attamiitu nutti dhaga'ama koora attamiitu nutti dhaga'ama waaqootitti dubbataa jira gara biraa arfaffaa moo sadaffaa
Maaliin kabaje Waaqayyo maqaasaa guddaan godha maqaa keedhe. Isaan dhaadachuutti ka'e Waaqayyo. Gooftaa Yesuus Kiristoos Wangeela Maatiyos 22:31 irratti waa'ee waaqummaa isaatii yoo barbaaddan immoo inni Waaqa Abrahaam, Waaqa Isaaq, Waaqa Yaaqoobiidha jedhe. Ameen ameen. Waaqayyo huuba tokko kaasee oroomsee guddaa godhee ittiin of waama Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Gooftaatu jedhe kana. Raajonni Isaayyaas, Ermiyaas, Hisqeel, Daani'eel ani Waaqa Abrahaam, Isaaq, Waaqa Yaaqoob, ani Waaqa Abrahaam, Waaqa Isaaq, Waaqa Yaaqoob. Ittiin dhaadate Waaqayyo. Kanaan guddisee maqaasaa. Abboomamanii Waaqayyo ba'uun ijji isaa guddaadha. Arfaffaa maal godhe? Dhaala kana jedhe Waaqayyo. Dhaala dhala keetiifan kenna kana jedhe. Gadi ba'i ilaali isattiin jedhe baay'ina urjii. Dhaloonni sittaan ani dhufanii jilba kee keessaa warri yaa'an kana hundumaa dhaalu. Namni isaaniin mormuu danda'u hin jiraatu jedhe Waaqayyo. Seera uumamaa 13:14-18tti. Nama maseena kana fuudheeti Waaqayyo baay'isee nation godhe. Shanaffaaf sadhumaa maaliin eebbisee maaliin maqaasaa guddisee baroota dhufan keessatti mootummaa Waaqayyo keessatti akka isaan argaman Yesuus Kiristoos jala muree dubbatee ergamootatti. Wangeela Maatiyos 8:11 irratti akka jedha. Karaa bahaa, karaa kaabaa, karaa kibbaa, karaa lixaa hin dhufu. Abrahaamiif Isaaqii Yaaqoobiinis mootummaa isaa keessatti yeroo argitan, isin garuu alatti gatamtanii yoo argitan wawwaannaaf ilkaan qaruutu siinti ta'a. Abrahaam, Isaaq, Yaaqoobiin mootummaa Waaqayyoo keessatti yeroo argitan jedhe. Mirkanuumma miti kun. Maqaa kee guddaan godha jedhe Waaqayyo. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu. Kanaafi maaliif akkas kabaja saba isaa Waaqayyo? Kanaanan xumura. Maaliif kabaja beektu isin? Tokko waa'ee waamicha Abrahaamii, waa'ee waamicha waldaa kiristaanaa walitti dheeraa yaadattu sila jalqaba irratti. Waamicha Abrahaam, waamicha waldaa kiristaanaa if conditionii kan hin qabne akkasumaan Waaqayyo kan waame karaa isaatti agarsiisu eebba isaa dhaalchisuudha waldaan kiristaanaa. Maaliif akkas kabaje? Isasa ta'uu waldaas maaliif yottanii የክብሩ መገለጫዎች ነን። ወረን ኑልፊነሳ ኢቲ ሙልሱና ወልዳን ክርስቲያና ለመፋ መነቁል ኩሉማሳ አዶቴስ ሱመሳቲ ወልዳን ክርስቲያና ከናፍ ዋቀይ ወልዳ ክርስቲያና ከናፍ ከበጀ አዶቴስ ሱመሳ ቴሶሳኑ ጎዳቴ ጅሬኛ ኬኛ ኬሳ ታውዳፍ fedhasaa ta'e Museefaa dibata guddaadhaan dibee namni gara isaa laaluu amma dadhabutti carqii amma fuula isaa duratti maru kan inni geessise Waaqayyo warra isaaf amanamuu isaa kan agarsiisudha. Kanaaf har'a obboloota gara dhumaatti sanitti dubbadde hundumaa yoon tuttuquudhaa baadheeyyuu waamicha nama kana waamicha karaa seeraa yookiin immoo eebbi namicha kanaaf kenname seebba karaa seeraa karaa Museedhaa kenname wajjin faallaa akka inni ta'e maaliif yoo jettan immoo oomaa kondiishinii tokko malee maayita Oromooffaan aal duree tokko malee akkasumaan waamee badhaase Waaqayyo. Naabbooma minaa bayyede har'a sanaaf siin seera kana eegi sana eegi dhaannu waame miti isa afuura Yesuus Kiristoos keessa jirutu afuura cubbuuf afuura du'aa jalaa birmaduu nu baasee Waaqayyoon nu jiraachisa. Yeroo ati jireenya keessaa fayyamtu mana keessaa fayyamtu jireenyi kee yeroo Waaqayyootti kooluu galu afuura Waaqayyootu afuura du'aaf afuura cubbuu jalaa birmaduu si baasa. Kanaaf isaan walaba baateeti ayyaanaan fuula Waaqayyoo dura mana Waaqoo keessa deddeebita gaa
Waaqayyo dhugaa kanatti qabamne akka jiraannu nu gargaaru. Dhaabannee kadhanna. Gooftaa ati Waaqadha. Ati mootiidha. Sabni kee kan ni jajjabaatu barbaadda. Sabni kee kan ni dhugaa baru barbaadda. Sabni kee kan ni sitti hirkatu barbaadda. Sabni kee kan ni sitti siqu barbaadda. Sadeen gaddaarra kaleessa, sakaleessaarra har'a, saarraarra moo bor caalaatti akka ni sitti siqu barbaadda. Kan saba kee ofitti buutu dubbii keeti. Mana keetti dubbii keetiin akka of ilaalan. Jilbaan jilbeenfatanii akkasi kadhatan. Ayyaanaan saba kee akkati guuttu fedha keef jaalala kee haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin ayyaanatti waamamne jajuu kan nu dandeessisu. Yaa Waaqayyo abbaa eebbaa biraa si Waaqa jiraataa biraa inni ba'u eebbi mana keenya biran darbin, ijoollee keenya biran darbin, qabeenyaan si biraa maddu. Yaa Waaqayyo inni waaqarraas inni lafarraas maqaa Yesuus Kiristoosin nu argatu. Waaqayyo Waaqa jiraata si soorsiinsa inni Yesuus innu kenne isaa wajji waan hundumaa nu lanneereedha. Waan hundumti nu Kiristoos keessa jira. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosin araarri fayyaanni kee garaa dubbisa jiraataa kanaatti, gara san dabarre kanaatti ganamaaf galgala garaa keenya haa jallisu. Yaa Waaqa si dheebochuu nu keessa kaa'i. Si beela'uu nu keessa kaa'i. Appitaayitii keenya nu hubanni. Waaqayyo appitaayitii hafuuraan qabnu taanaan ganamaaf galgala fuula kee dura foqoquudhaaf jireenyichi hin dhumne taanaan namni tokko dhaabatee iyyee itti nama waamsisuu hin danda'u. Iffarti nuyi goonu fuula kee duratti yaa Waaqayyo signifikaantiidha, iddoo guddaa qaba. Erga dubbattee booddee gurra dhaga'u kan qabu dhaga'u etteedha. Gooftaa Yesuus Kiristoos gurri keenya maqaa Yesuus Kiristoosin haa dhaga'u. Waaqayyo nu biran darbin dubbiin kun. Karaa qarqaratti hin facaamin dubbiin kun yaa Waaqayyo. Qoraattii keessan bu'in maqaa Yesuus Kiristoosin. Jireenya nutti haa horu. Ija 30 haa godhatu, ija 60 haa godhatu, ija 100 haa godhatu. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosin waldaa kana fuula kee duran kaa. Araarri kee fayyaanni kee dheebuu waldaa kee irratti dhangalaasu. Beela nurratti dhangalaasi yaa Waaqayyo. Waaqayyo soorsiinsaa jira kunoo amma. Nu gargaari gaa. Nu gargaari gaa. Nu gargaari gaa Yesuus. Nu gargaari gaa ilma Waaqayyo. Nu gargaari gaa. Gooftaa Yesuus Kiristoos saba keenya fuula kee duratti finna galgala kana. Saba gadi ba'ee ol deebi'uudhaaf yaa Waaqayyo garantii hin qabnu. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosin saba kana yaadadhu. Birmaduu kan nama baasu eenyu miti yaa Waaqayyo. Furmaanni saba kanaa bii bira darbeera. Mootota bira darbeera, hoogganoota bira darbeera. Dhiisi waa'ee isaanii jette Hisqiyaasin. Dhiisi hin raafamini jette. Dhiisi warra Sooriyaa Asoor warra of jajju kana. Dhiisi karaa inni dhufe irraan galagashaan ittiin jetteedha. Hin raafame Hisqiyaas. Hin dhibbate Hisqiyaas. Sababiin isaa saba xinnoo tokkodha Hisqiyaas fa'a. Asoor garuu irree koon beektu. Saba biyya lafaarraa kan jilbeenfachiise hin beektu. Jedhee ittiin naadata ture yaa Waaqayyo. Dubbichi immoo dhugaadha. Isaayyaasiin itti ergitee akkasittiin jette. Hin raafamin. Innayin sasaan duukaa jiru caalaa isa nu wajjin jiru caalaa. Haleluuyaa. Ameen ameen ameen. Isa fooniif dhiigaa wajjin jiru caalaa. Yaa Waaqayyo inni saba kee wajjin jiru hin caalaa. Waldaan kiristaanaa gara keetti bo'aa jirti yaa Waaqayyo. Sabni gara keetti harkaa jira yaa Waaqayyo. Daa'imoonni gara keetti bo'aa jiru yaa Waaqayyo. Dargaggoonni shamarran yaa Waaqayyo bo'aa jiru. Maqaa ilma Waaqayyo Waaqa jiraataatiin boo'ichi kun birmaduu argatu. Maqaa Yesuusin dirmadu boo'icha kanaaf asan jira ilma Waaqayyo. Asan jira ilma Waaqayyo. Haleluuyaa dandeessoo. Kanaaf si waamna. Kanaaf sitti yina Yesuus. Saba Wallaggaa laali. Saba Gujii laali. Saba Baalee, saba Arsii laali. Saba Hararii laali Yesuus. Saba Shawaa laali. Saba Ilubba Booraa laali Yesuus.
saba cuunfamaa saba sukkumamaa saba qoleerra deemamaa saba kana jalaa yaa Waaqayyo wanjoorra taa'e kana jalaa cabsiirraa kaasi yaa Waaqayyo cabsiirraa kaasi wanjoon kula cabu saba kanarraa cabsi maqaa Yesuus Kiristoosiin wanjoon saba kana gadi qabaayiru boquu saba kana bunasaa akkatti ciratu dhabee maasiisaa akkatti qotatu dhabee yaadda'uudhaan ol ba'ee gadi galee yaa Waaqayyo kan dhibbachaa jiru kana maqaa ilma Waaqayyo Waaqa jiraataatiin birmaduu baasiyaati. Ijji keenya gara kee jira jedhe Iyyosaafet. Ijji keenya gara kee jira saba nu mormaa jiru kanaan mormuun dandeenyu garuu ijji keenya gara kee jira jedhe. Waaqayyo sabni Oromoo jasaa gara keetta kaasu. Ijji kee qeerroo gararraatti gooftaa qarree gararraatti jaarsa jaartii gararraatti hundumaa gararraatti ijji saba kanaa gara keetti tola ka'u yaa Waaqayyo. Ijji keenya gara kee ilaala jedhe Iyyosaafet. Waan goonuun beennu jedhe waan goonu sin qabnu jedhe ijji keenya gara kee ilaala gaafa inni jedhu raajicha gidduudhaa kaaftee sintu lolame sintu waraana miti ana Waaqayyo deebiitti kenna dhaabaddaa laalaa jette haleluuyaa. Oh Jesus dhaabatee haa ilaalu sabni kun maqaa Yesuusiin dhaabatee haa ilaalu waldaa biyya sana jiru keessa jiru hundumaa chochoosi sabaa waldaa Oromiyaa keessa jiru chochoosi maqaa Yesuusiin aboona soomanii yaa Waaqayyo aboona soomanii gooftaa Yesuus nu soomnee si kadhachuudhaaf humna nuu ta'i. Soomnee si kadhanna waa'ee saba kana soomnee si kadhanna waa'ee guddina waldaa kana maqaa Yesuus Kiristoosiin ati nu dhaga'i. Yaa Waaqa waa'ee saba kana gadda garaan keenya in gadda garaan keenya lammii keenya tachi jira haadhoo keenya tachi jira haadha keenya tachi jira Yesuus lammii keenya tachi jira Yesuus nu Waaqayyo saba keessa gooftaa Yesuusan nuuramne tachi keessa jira filannee keessa nalanne si tachi keessa yaa Waaqayyo kadhannu nu taasise maqaa Yesuus Kiristoosiin saba uumte kanaaf furmaanni si biraa dhufu si tuume situ biyya sana keessatti yaa Waaqayyo saba bal'aa godhee kaa'ee isa tokko bal'ise miti daangaa sana isa tokko badhaase miti situ kaa'e situ kenne saba kana yaa Waaqayyo Waaqa jiraata isa Islaama isa waaqeffata isa kam fuula kee duratti finna galgala kana fuula kee duratti finna galgala kana sabummaan yaa Waaqayyo nutti dhaga'ama dhiiguun saba kana nutti dhaga'ama maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin madaan saba kanaa hafayyu madaan saba kanaa fayyaaf maqaa ilma Waaqayyoo Waaqa jiraataatiin si kadhanne galata laannaaf maqaa